Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatu Ashamaa harka fuune ilmaan Oromoo hundi keessanuu bakka jirtan maratti nageenyi Rabbii isinii waliin haa jiraatu isiniin jecha. Har'aan tanaas akkuma beekamu aappii shabakaa bilaashaa sirriitti isiniif hojjetu tokko qabadhee dhufeetiin jira. Gama barnootaa dabruun duratti warri YouTube chaanaalii kiyyaaf haaraa taatan sabiskiraayib, laayikii gochuudhaan eegalaa isiniin jenna. Egaa gamanumaan gara barnootaatti appilikeeshina pilaastoorii keessa argachuu dandeenya jechuudha. Pilaastoorii keessa erga gad seenne booda bakka search jettu sanarratti your freedom goonee barreessina. Your freedom plus goonee barreessina jechuudha. Haala kanaan erga itti barreessinee search goona. Kun akkuma argitan jalqaba irra fidee jira jechuudha aappii kana. Aappiin isa kana irra dhoytanii gad seentan. An amma haaromsinaan jechuudha. Dureenin gabbuufadhee itti fayyadamaa jira waan ta'eef. Aappilikeeshiniin kun yeroo dura gad seentan haala kanaan isin gannaqa. Paaswordiidhaa fi yuuzarneemii abbaa takka ittiin guuttan jechuudha. Paaswordiidhaa fi yuuzarneemii hin qabu waan ta'eef asirratti yeroo dura gad seentan seervera gubbaarraa kana gad tuytu. Yoo ni fita gubbaa tanarratti dhiistan, yoo seervera gubbaa kanarra dhiistan jechuudha, koodii isin gaafata. Kana hundarrattuu koodii isin gaafata. Ammoo seervera kana lamaan irra guuttattu. Kana lameen irratti yoo nifi guuttattan koodii isin hin gaafatu jechuudha. Sirriitti dalaga aappiin kun. Ammaa tana koodii nu gaafatee jira. Ka gubbaa san irratti yeroo dhoynu kunoo yuuzarneemiidhaa fi paaswordii nu gaafatee jira jechuudha. Amma kan inni isin hin san irratti dhoynee waliin ilaalla. Amma kanarra guunnee waliin ilaallame. Kunoo akkuma argitan jechuudha, yuuzarneemiidhaa fi paaswordiin inni nu gaafatu ammaa tana kuttee jirti. Erga haala kanaan bakka sanarra guuttattaniin booda ammallee asirra gad dhoytu. As keessaa ka barbaaddan, ka irratti daleessiifachuu barbaaddan irratti guuttattanii jechuudha. Zayinii firii akkuma argitan ka jalqabaa kanarratti dalagaa. Moobaayilii riyaala 60 kunoo isa kanarratti dalaga jechuudha. Jawwii firii ammoo STCdhaa fi jawwii kajoo kanarra yoo guuttan jawwii irratti isiniif hojjeta, ammoo STC irratti hin hojjetu jechuudha. Ni kijiba. Ammallee moobaayilii riyaala 39iitis kanarratti isiniif hojjeta. Amma zayinii irratti waliin ilaalla jechuudha. Erga haala kanaan itti guuttattaniin booda start bakka jettan irra gad dhoytanii, kunoo akkuma argitan aappii kana jechuudha, koodii takka osoo ittiin guutin karaa salphaadhaan irraa fayyadamtan jechuudha. Aappiin kun saffisa bareedaa ta'e qaba. Gabbuufadhaa irraa fayyadamaa. YouTube chaanaalii kiyya sabiskiraayib gochuudhaan, like gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jenna. Amma viidiyoo birootiin walitti deebinutti nagaan nu turaa isiniin jenna.